Dhaggeeffattoota qophii raadiyoo sagantaa Sagalee Misiraachoo, yooyyaa! Bakka jirtanutti araarri, nageenyii fi arjummaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Almasih Isaa isiniif haa baay'atuuti. Guyyaa har'aa seenaa dhugaa jiraataa biyya Naayijeeriyaa kan ta'e Amaanu'el Amoos qabannee isiniif dhiyaanneerra. Amaanu'el Amoos gooftaa Yesuusitti osoo amanee hin fayyin duratti ergamaa seexanaa ta'e isaan jireenya dukkanaa sukkanneessaa keessa dabarse waan hojjetaa ture, mala seexanni kiristiyaanota balleessuuf irratti hojjetu nuuf diidessaa nutta hima. Duubarra garuu akkamitti akka gara gooftaa Yesuus beekisaatti, isatti amaniisaatti akka dhufe, achiin duuba haala si'oolii fi achi jiru hundaa argee, achiin duuba immoo gara mootummaa waaqaatti, mootummaa samayii kan warra gooftaa Yesuusitti amananii isa hordofaa akka sagalee dubbii qoonqoo isaa jiraataniif qophaa'es argee, kana hundumaa booda du'aa ka'ee dhugaa arge kana dhugaa ba'e isiniif qabannee dhiyaanneerra. Barumsa guddaa jireenyaaf tajaajila keessaniif ta'u irraa argattan jennee abdii guutuu qabna. Seenaa kana kutaa adda addaatiin isiniif dhiyeessaa jiraachuun keenya ni yaadatama. Kutaan itti aanee jiru akkasitti isiniif dhiyaata. Obsaan haga dhumaatti nu dhaggeeffadhaan affiirraa keenya jaalalaati. Dursinee Waaqa kadhanna. Waaqa bara baraa, jireenya nuuf kennitee, carraa kana nuuf kennitee, ergaa ati karaa tajaajilaa keetii kanaan nuuf dabarsite akka dhageenyuuf carraa kana waan nuuf kenniteef galanni, ulfinniif kabaji siif ta'uuti. Amma kunoo nus ergaa kana yoo dabarsinu nu gargaari, lubbuun yookaan namni ergaa kana dhage'u kamiyyuu seenaa dhugaa kanarraa barumsa guddaa fudhatee jireenyaaf tajaajila isaatti jirjiiramni fi guddinni eebbi addaa haa ta'uufi. Namni haarinni kan gooftaa Yesuus hin beeknes ergaa kana dhaga'ee gara fayyinnaatti akka dhufuuf Waaqa hafuura keeti qulqullichaan isa gargaare. Karoorriif hojiin seexanaa kamiyyuu kan diigame haa ta'uuti. Kana hundumaa waan gootuuf galatoomi. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin akkas jennee walii gallee si kadhannaa. Ameen. Haati kiyya lubbuun jirtuun waaqi isiin kadhataa turte sun kunoo warra kana fakkaatu kunoo naaf kenne jedhee sammuu kiyyatti fudhadhe. Gammachuu guddaa argadhe. Kana waggaa 2f keessa tureen booda ammas seexanni deebisee gammachuu kiyya kana diige. Chanduu fi warri isaa konkolaataan osoo deemaa jiranuu konkolaataa biraa biyyee diimaa ba'atee deemaa jiru waliin walitti bu'anii yoosumaa battalumatti hundi isaanii du'an. Hojii sukkanneessaa kana gaafa dhaga'u dhaabachuu dadhabee kufe. Gadda kana immoo isinuu caalaatti bakka kiyya buutanee naaf yaaduu dandeessan. Sirna awwaalcha isaaniitiin booda gara mana abbaa kiyyaatti deebi'ee ifi jiraachisuuf immoo hojii askarummaa hojjechuu jalqabe. Hojii dadhabsiisaa ta'e humna kiyyaa olii namoota gurguddaa waliin hojjechuu jalqabe. Ollaa kiyyatti namichi tokko bakka hojii isaatti guyyaatti saantima 50 yookaan shilingii naaf kaffalaa na hojjechiisuuf na qaxare. Bakka qonnaa sanirratti immoo gaaffiiwwan kanneen akka an deebisuuf fuula natti gurraachessee na gaafate. Jalqaba lafa abbaa kiyyaa akka itti mul'isu yookaan akka itti agarsiisu, lammaffaa lafa kanarraa akka kennuuf, sadaffaaf isa dhumaa immoo hojii ashkarummaa mana isaatti hojjedheen booda mindaan kiyya saantima 50 sunillee hafee irbaata qofaa mana isaatii nyaachuu akka ta'e natti hime. Anillee gaaffii namichaa sana hin morme, hin ta'u jedheen. Achiin duuba bosonaa yookaan baddaa san keessatti akka na ajjeesu natti dhaadatee anillee guddoo sodaadhee gargaarsa gaafatiisaaf iyyaa fiiguu jalqabe. Bosona dukkanaa'aa cimaa waan tureef eenyullee iyya kiyya dhaga'ee na gargaaruu hin dandeenye. Gargaarsi guddaan garuu Waaqa biraa naaf ta'e. Cuubeen na waraanuuf natti baafate. Bosona dukkanaa'aa cimaa waan tureef eenyulle iyya kiyya dhaga'ee na gargaaruu hin dandeenye. Gargaarsi guddaan garuu Waaqa biraa naaf ta'e. Cuubeen na waraanuuf natti baafate. An garuu jalaa miliqee osoo fiiguu boolla tokko keessa seene. Boolla san keessatti tasa marri yookaan margi na dhokse. Baay'ee na barbaade. Garuu na arguu hin dandeenye. Achiin booda abdii kutatee deeme. Anillee deemuu isaa mirkaneeffadheen booda boollicha keessaa ba'ee karaa biraatiin gara naannoo mana jireenya kiyyaa lafa abbaa kiyyaatti deebi'e. Dhimma kanallee maanguddoota biyyaatti himadhe. Garuu yeroo baay'ee ijoollee abbaaf haadha hin qabneef gargaarsi barbaachisaan hin godhamuuf tureeyyuu. Anillee akkuma san gargaarsa jaarsolii yookaan maanguddootarraa osoo hin argatin hafe. Wanni kun immoo keessa kiyyatti mufiif jibba addaa uume. Maafi na jibban? Maafi akka abbaaf haadha hin qabne adoo beekanuu na gargaaruu didan? Keessi kiyya aariif mufii addaatiin guutame. Jireenyi kiyyas rakkinnaan guutame. Kanaan booda tasafaa jireenya kiyya gaargalaan guutame kanaaf fala argachuufaa danda'a jedhee gara waldaa kiristaanaa naannoo kiyya jirtu takka deemee miseensa guutuu waldichaa ta'e. Miseensonni waldaa sanii tokko tokko na beekan turani, garuu na gargaaruu hin barbaanne. Kanarra akka xiyyeeffannaa gootanu kanan barbaadu, miseensa waldaa kanaa kan ta'e Gooftaa Yesuusitti osoo hin amanin gargaarsa argachuu qofaaf jedheeti. Lammaffaa dhalachuu jechuun maal akka ta'e iyyuu hin beeku ture. Har'aa kanallee jireenya akkasii keessa kan jirtanuuf miseensa waldaa kiristaanaa taatanii garuu Gooftaa Yesuus Kiristoositti kan osoo hin dhugeeffatin jirtanuuf an ergaa isiniif qaba. Sagaleen Waaqayyoo akkuma ergaa Phexros tokkoffaa boqonnaa isaa 5 lakkoofsa 7 irratti barraa'etti, inni yookaan Yesuus Gooftaan waa'ee keessaniif in yaadaatii waan isin rakkisu hundumaa isarratti gatadhaa, isarratti buufadhaa, isatti immoo dhugeeffadhaa, Gooftaaf fayyisaa keessan tolfadhaa jedhee jaalalaan ergaa kana isiniif dabarsa. Karaaf dhugaanii jiruu fi jireenya, karaan gara jireenya deemanuuni Yesuus qofatti dhugeeffatuuni. Karaan gara jannataa deemanuuni Yesuus qofatti dhugeeffatuuni. Dhugaa sitti himaa, yaa nama naaf caqaasi. Sobaaf dhugaa ilaali adda baasi. Booriin gaabbitaa, jireenya irratti hin qoosin. Si waamaa jira, kottu gara Yesuusi. Boruun gaabbitaa, jireenya irratti hin qoosin. Si waamaa jira, kottu gara Yesuusi. Biyyi lafaan tuntun sobde dansaa fakkaatti. Har'a nagaa fakkaatte, boori diina si taati. Qaroommadhu malee gowwaan ta'ini, yaada gaarii siif qaba kee taphaanii. Biyyi lafaan tuntun sobde dansaa fakkaatti. Har'a nagaa fakkaatte, boori diina si taati. Qaroommadhu malee gowwaan ta'ini, yaada dansaa siif qaba kee taphaanii. Karaaf dhugaanii jiruu fi jireenya, karaan gara jireenya deemanuuni Yesuus qofatti dhugeeffatuuni. Karaan gara jannataa deemanuuni Yesuus qofatti dhugeeffatuuni. Nami isaatti dhugeeffate marti jireenya bara bara akka qabaatuufi malee akka namni tokko hin banneef tarsee kennee Waaqi ilma fi du'aafi. Daarsee kennee waaqilma fi du'a. Silleef gatiin baheera maafi waan kana yaanne fooniif lubbuu fayyisa maaf harkattiin kennaanne haalli sitti hammatulle murteessi yeroodhaani guyyaan fayyina har'a beellamaan baay'eessii silleef gatiin baheera maafi waan kana yaanne fooniif lubbuu fayyisa maaf harkattiin kennaanne haalli sitti hammatulle murteessi yeroodhaani guyyaan fayyina har'a beellamaan baay'eessii kootu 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 garasaa kootu. Jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya seenaa dhugaa obbo Amaanu'el Amoos isiniif dhiyeessine kanarraa waan guddaa akka barattan homaa shakkii hin qabnu sagantaa keenya guyyaa har'aallee kanumaan fixanna. Kana booda maaltu ta'a laata? Kutaa kanatti aanee jiru sagantaa keenya dhufurratti qabannee isiniif dhiyaanna osoo addaan hin kutin namoota biraas affeeraatii waliin nu dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Anti kan isin waliin ture Wandimmaagany Uddeessaa Bidireeti sagantaa keenya kanarratti yaada qabdanuuf gaaffii kitaaba qulqulluu akkasumas kadhannaaf karaa lakkoofsa moobaayilii 09 13 71 0868 nuuf bilbilaa yookaan nuuf barreessaa. Sagantaa sagalee misiraachuu kan yeroo hundumaa wixataaf kibxata halkan sa'aatii 1:45 haga sa'aatii 2tti meetir baandii 25 irratti nu dhaggeeffachuu keessan itti fufaa. Sagantoota biraas akkasuma guyyaa hundumaa dhaggeeffadhaa namoota biraas nuuf affeeraa nuuf kadhadhaan ergaa keenya yeroo hundumaati baay'ee moo sin jaalannaa nuuf jiraadhaa horaa bulaa. Kota gara isaa kota, isi waama jira gooftaa.